بسم الله الرحمن الرحيم. Haaya. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Abaa Hureyraan akka jiru. ما أعاب النبي صلى الله عليه وسلم. ما أعاب النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin takkaan eefteeysine. طعاما. Xa'aaman limmata arrabseen eefteeysine. إن اشتهاه أكله. Fedhunuma nyaataa jibbunuma dhiisa maleen arrabsine. عن عائشة رضي الله عنها. Aishaan maal jetti? أن النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin kunoo. كان يحدث حديثا. Oduu ka odeysu ta'e. لو عده العد. Lakkaawaan tokko yedoo lakkaawe. الأحصاه. Laahasaa huboo kani dabbatu siin jaa. Dubbii walitti hin oofan. Babayyansanii namaa bayyansuu malee jaa. وعنها رضي الله عنها قالت. Jettee. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. لم يكن يسرد الحديث. Lam yakun hin taane. Yasrudu alhadiisa dubbii ka wali oofu hin taane kasardikum. كسردكم. Akka wali oofuu keeysan kanaa ja'a. Innamaa huwa kalaamni nabii kalaamu faslin kalaama bayaanaati. Law addahu al'aaddu lakkaawaan edoo lakkaawe lafahimahu kani waan inni jee beeku. عن أنس رضي الله عنه. Anasiin akka jiru. يحدث عن ليلة أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم. Yuhaddisu haala odeysuuni jee halkan nabiidhaan deemuun godhame min Makkata ilaa Beyt almaqdasi jaa. جاء ثلاثة نفر. Jammaa sadihii itti dhufe. قبل أن يوحى إليه. Idoo gama isaa waahiin hin godhaminiin dura. وهو نائم في المسجد الحرام. Isaa masjidul haraam rafu. فقال أولهم. Dureen maal jee? أيهم هو؟ Eenyu keessa ayyu sadeeniitu Muhammadi? فقال أوسطهم. Faqaala duuba ni jee maleekaa irraa ka walakkaa taa'u. هو خيرهم. Huwa awsatuhum jee. Ka walakkaa kanaan nabiidha jee. وقال آخرهم. Harraa boodaan kan jee. خذوا خيرهم. Eegasuu kanuma kheyrii kana fuudhaa kanuma irra caalu. فكانت تلك. Duuba hunnoo saniitu qissaa oduu ta'e. فلم يرهم. Falam yarahum duuba nabiin hin agarre. حتى جاءوا ليلة أخرى. Halkan biraa hamma ammaas itti deebi'anitti. فيما يرى قلبه. Waan qalbiin agartu hajjin agarre keeysatti. والنبي صلى الله عليه وسلم. Nabi Muhammadiin. نائمة عيناه. Ija lamaaniin rafa. ولا ينام قلبه. Qalbiin isaa hin raftuu bal kullu lambiyaa'i. وكذلك Kulli الأنبياء. nabiyootaatu وكذلك الأنبياء. Akkasuma nabiyyoowwan hundinuu qalbiin hin raftu ijaan rafa malee jaa. فتولاه جبريل. Jibriilii duuba gaa Muhammad kana dalagaa isaa moohe jechuun ol qabee qaqqabee fuudhee deemuuni. ثم عرج به إلى السماء. Gara samiidhaa koreeni. وعنه رضي الله عنه قال. Jeebar. أتي النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni dhufame. بإناء. Ni hanname weelkaa tokko hanname. وهو بالزوراء. Isaa bakka zowraa ijaan jiru. فوضع يده في الإناء. Harka isaa weelkaa keessa haaye. فجعل الماء. Bishaan duuba ni seenan. ينبع. Burquudha seenan. من بين أصابعه صلى الله عليه وسلم. Fuulduree qubbeen nabiitii bishaan burqan jaa. فتودع القوم. Ummanni hunditti wudu'atan. قيل لأنس. Asan siin jaame. كم كنتم؟ Aboo hammamni geeysan? قال 300. 300 geenya boo. أو زهاء 300. Takaahuu dhihoo qadrii 300 geenya boo. Muujizaa nabiidhaati. عن عبد الله رضي الله عنه قال. Jeebar. كنا نعد الآيات. Nuti aayaata ni lakkoofne jechuu waan Rabbiin gabrootaan sodaachisu. Ni lakkooyna. Barakatan. Barakaadhaan lakkooyna. Wa antum ta'udduunahaa takhwiifan. Isin sodaachisuudhaan lakkooytan ja'a. Kunnaa ma'a rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam. Rasuul faa wajji taane. Fi safarin. Imaltuu takkatti. Faqalla almaa'u. Bishaan nurraa xiqqaatan. Faqaala. Faqaala uxlubuu fadlatan min maa'in. Mee hambaa bishaanii tirfii bishaanii naa barbaada. Fajaa'uu biinaa'in. Weelkaa tokkoo ni dhufan. Fiihi maa'un qaliilun. Bishaan waa xiqqaashoo keessa jira. Fa'adkhala yadahu fil inaa'i. Weelkaa san keessa harka isaa haaye. Summa qaala. Jee. Hayya ala xuhuuri almubaaraki. Hayya hoottaa boo wal gayaa bishaan barakaa qaburra wal gayaa. Wal barakatu min Allaahi. Barakaan Rabbi irraahi malee naa miti. Falaqad ra'aytu al-maa'a. Duuba bishaan niin arke. Yanbu'u. Yanbu'u ka burquun arke. Min bayni asaabi'i rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam. Qubbeen nabii idduudhaa jaa. Walaqad kunnaa nasma'u. Ka dhageenyu taane. Tasbiiha xa'aami. Subhaanallaahi liqimsaan inni nyaachuu deemu jettu. Wahuwa yuukalu. Haala nyaadhamuuni subhaanallah subhaanallah ja'a. Mu'jizaadha jedhaniin. Aayaata jedhaniin baraka. Aaya. عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. قال. Jee. لا تقوم الساعه. Qiyaamaan hin taatu. حتى تقاتلوا قوما. Hamma loltanitti ummata tokkoon ja'a. نعلهم الشعر. Kopheen isaanii rifeensa haa taate jechuun ee yalbasuuna sha'ara rifeensa uffatan. Min kasrati shu'uurihim rifeensa hoddummaatan. Hoddummina rifeensa isaaniitirraa akkuma waan rifeensa uffatanii kopheenis rifeensa fakkaatti. وقد تقدم الحديث بطوله. Dheerinaani dabre hadiisni kun hadiisa Turkii haja'an. وقال في آخر هذه الرواية. Aakhira riwaayaa tanaatti ni je'e. ولا يأتين على أحدكم زمان. Yoom tokkoo keessanirra zamanaan dhufa. لأن يراني. Kan hin arkuun. أحب إليه. Gara isaa jaalatamaadha. من أن يكون له. Isaa tahuurra. مثل أهله وماله. Ammoo qadriin horii fi qadriin qabeenya isaatii fi askaa isaa ja'a. Idoon nabii arke qabeenya kiyyaas haaskaa kiyyaas hin barbaadu ka jiru jechuudha. وعنه رضي الله عنه قال. Jeen. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulin ni ja'a. لا تقوم الساعة. Qiyaamaan hin taatu. حتى تقاتلوا خوازا وكرمانا. Hamma immoo kuuzii fi kirmaaniin loltanitti. من الأعاجم. Ajamarraa kan tahan. حمر الوجوه. Warra fuula diddiimaatu. فطس الأنوف. Warra immoo funyaan isaanii mamaxxansaa ja'a. صخار الأعين. Warra ija xixiqqaatu ja'a. كأن وجوههم. Akka waan fuulli isaanii. المجان المطرفة. Almajaanul maxraqaa gaachena gonfamaa ja'a. نعال. Gaachena gonfam fakkaata. Fuula bal'inaa fi diriirina. Haya. نعالهم الشعر. Kopheen isaanii rifeensa jechuun rifeensa uffatan ja'a. وعنه أيضا رضي الله عنه قال. Jeebar. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin tahe. يهلك الناس. يهلك الناس. Qaala. إيه. Yuhlaku moo yuhliku. Yuhliku naasa ummatani fixuu jiraata. هذا الحي من قريش. Qabiiluma Qureeshii tanaa ummata fixuu jiraata. قالوا فما تأمرنا؟ Akkam tahaa nun jetta duuba gaafas. قال. Jee. لو أن الناس اعتزلوهم. Allah yoo ummanni irraa fagaatee gama gaaraa fagaatanii. وعنه أيضا في رواية قال. Jee. سمعت الصادق المصدوق. Isa dhugaa malee kijiban dubbanne ka dhugoonfamuun dhaga'e. يقول. Hanji'u. هلاك أمتي. Halaakni ummata kiyyaa. على يدي غلمة من قريش. Harka gaatole ijoollee Qureeshii irraa ita daanyaa taatu. إن شئت. Yoon fedhe. أن أسميهم. Isaan maqaa dha'uu yoon fedhe. بني فلان وبني فلان. Ijoollee abaluu je'ee maqaanumaan dhawa ja'a. Laakiin ammoo gana maqaan dha'u aduwwi walitti taatanii ja'a. عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال. Huzayfaan maal ja'a? كان الناس. Kaana annaasu ummanni tahan. يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuula gaggaafatan ja'a. عن الخير. Anil khayri toltuurraa gaafatan. وكنت أسأله عن الشر. Ani immoo balumarraa hin faqa gaafadha hamtumaan gaafadha. مخافة يدركني. Hamtuun na dhaqqabuu sodaafin hamtuurraa gaafadha. فقلت يا رسول الله. Nin jee yaa ergaa Rabbi. إنا كنا في جاهلية. Nuti immoo kufrummaa keessa durni taane. وشر. Hamtuu keessa taane. فجاءنا الله بهذا الخير. Rabbal aalamiinaan islaaminaani nuu dhufe. فهل بعد هذا الخير من شر؟ Islaaminaa tana boodaa hamtuun balaan ni jirti. قال نعم. Qaala na'amee ni jirti. قلت. Qultu niin jee. وهل بعد هذا الشر من خير؟ Ammoo hamtuu tana boodaa ammoo toltuun biraa ni jirti. قال نعم. Ee ni jirti. وفيه دخن. Booroominaan keessa jira booruudha. قلت وما دخنه؟ Maali booruun khayrii sanii maali? قال. Jee. قوم يهدون. Ummata garii kan qaceelloo himatu. بغير هدي. Karaa nabiin ta'in qaceelloo yaadan bida'aa ja'a. تعرف منهم. Garii dalagaa isaanii ni beeytan shari'aa qaxxamuuf ja'a. وتنكر. Watunkiru garii immoo ni wallaaltan shari'aa faalleessuuf ja'a. قلت. Qultu niin jee. فهل بعد ذلك الخير من شر؟ Toltuu san booda hamtuun oo ni dhufti. قال نعم. Ee دعاة. du'aatu warra nama yaamuu dhufa. إلى أبواب جهنم. Gara hulaa jahannam kan nama yaamuu dhufa. من أجابهم إليها. Namni immoo marabbaa jee owwaate gara jahannam sun. قذفوه فيها. Keessa darbuu jiraatan. قلت يا رسول الله. Niin jee yaa ergaa Rabbi. صفهم لنا. Mee ummata san nuu wassafi ummata akkami? فقال. Jee. هم من جلدتنا. Isaan ammoo gaashanyuma teenyarraayi. ويتكلمون بألسنتنا. Afaanuma keenya loqoduma arabaatiin dubbatan. قلت يا رسول الله. Niin jee yaa ergaa Rabbi. فما تأمرني؟ Maalin na ajajja duuba gaafa sun? إن أدركني ذلك. Yoo gizeen sun na dhaqqabe maalin na ajajja? قال. تلزم جماعة المسلمين. Hii? تلزم جماعة المسلمين. Jammaa Islaamaa wajji jiraattan ka gad hin dhiifne. وإمامهم. Imaama Islaamaa wajjin jiraattan. قلت. Qultu niin jee. فإن لم تكن لهم جماعة. Yoo jammaan qabaatinoo. ولا إمام. Walaa imaamaan yoon qabaatin. قال. Jee. فاعتزل تلك الفرق. Firqaa gaatole imaama hin qabne tajaarmee hin qabne sun irraa fagaadhu. كلها. Ni hundarraahuu fagaadhu. ولو أن تعد بأصل شجرة. Hundee mukaa ciniinuun illee maan taane kinaayatun ani sabri la. Obsitee akka nama egaa muka ciniineetillee maan taane jechuudha. حتى يدركك الموت. Amma duuti si dhaqqabutti. وأنت على ذلك. Ati kophaan sun irratti jiru ja'a. عن علي رضي الله عنه قال. Aliyyiin kun ni jee. إذا حدثتكم. Isinis mukaaxiba lil khawaariji jedhani. Mukaaxiba lil khawaarijaan dubbataa tahaa akka jee. الرسول إذا حدثتكم. Rasuula irraa guun isinii odeessu. فالآن خمر. Fal'aan akhirra jibo. فالآن خر من السماء. Samiirraa kaniin kufuutu. أحب إلي. Naarra wayyaadha. من أن أكذب عليه. Nabiirra kijiba kaayuurra ja'a. وإذا حدثتكم. Ogguun isinii odeessu yaa khawaarija. فيما بيني وبينكم. Waan naa fi isin idduurraa guun isinii odeessu. فإن الحرب خدعة. Hunnoo beekaa lolli wal kadda'uudha lolli wal daguudha beekaa. Taftaan lolaaha. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Kalaama rasuulaatiin dhaga'ee isaa jiru. يأتي في آخر الزمان. Aakhiru zamaan keessatti ni dhufa. قوم. Ummataan dhufuu jiraata. حدثاء الأسنان. Adaaddaan isaanii xiqqoo daaddaan ijoollee ja'a. سفهاء الأحلام. Aqliin isaanii gogowwaa ja'a. يقولون من قول خير البرية. Jecha caalaa nabiidhaa kan jaan laa ilaaha illallaahi kaja'a. يمرقون من الإسلام. Amantii irraa kan baha. كما يمرق السام من الرمية. Akka laafni immoo gooboo irraa bahutti dafikka irraa bahaa ja'a. لا يجاور إيمانهم. Imaanni isaanii hokkee isaanii hin dabru. فأينما لقيتموهم Bakkuma qunnamtanittuu khawaarijaa san qunnamaa. فاقتلوهم. Faqtuluuhum isii gataa ja'a. فإن قتلهم أجر. Isaan gatuu keessa sawaabaa jiraa ja'a. لمن قتلهم يوم القيامة. Nama isaan gateef guyyaa qiyaama'aa ja'a. عن خباب بن الأرت رضي الله عنه قال. Khabbaab ilmi Aratti akka ji'u. شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gama Rasuulaa himanne. وهو متوسد. Nabiidhaa boraafatee jiru. بردة له. Marxoo isaa takka ja'a. في ظل الكعبة. Gaaddisa Kaabaa jalatti ja'a. قلنا له. Janneeni. ألا تستنصر لنا. Ayee. Alaa tastansiru lanaa. Nuun tumsituu tumsa nuun kadhattuu Rabbi. Qaala. Jee. Kaana rajulu. Dur waan gurbaan tahe. Fi man qablakum. Warra durirraa tahe. Yuhfaru lahu fil ardi. Dachii keessa handayni qotamaafi. Fayuj'alu fiihi. Handaqa suni darbama. Fayujaa'u bilmiishaari. Duuba minshaaraan dhufama. Fayuudamu alaa ra'sihi. Minshaara suniin mataa isaarra kaayama. Fayushaqqu bisnatayni. Duuba bakka lama baqayfama minshaaraan isaa fayya'aa ja'a. Wamaa yasudduhu zaalika. Qixaanni sun akkasitti isa cinqanii qixaaxuun sun isan deebisu. An diinihi. Amantii isaarraa ja'a. Wayumshatu biamshaatil hadiidi. Ammallee gaatolee filaa takkaahuu miiduu Filaa sibiilaatiin ni filama. Maa duuna lahmihi. Wanni foon isaa jalaa ja'a. Min azmin. Min azmin lafee fi wa asbin morgoya irraa ja'a. Wamaa yasudduhu zaalika. Akkasi qixaaxamuun sun waa isan deebisu. An diinihi. Amantii isaa irraa ja'a. Wallaahi la yatimmanna haazal amru. Ni guutama diin kun ni guutamuu jiraata. Hattaa yasiira raakibu. Hamma immoo namni imalu imaltaa waan hamma deemutti. Min san'aa. Sana'aa irraa hamma deemutti. Ilaa hadramawta. Gara hadramawtaa yamanii ja'a. Laa yakhaafu illa Allaha. Rabbi malee kan hin sodaanne. Awi zi'iba alaa ghanamihi. Yayyii malee kan hin sodaanne re'ee isaa irratti ja'a. Walaakinnakum tasta'jiluuna. Kunoo isin ammoo ni tursiifattan tumsa Rabbii san ni tursiifattan. An Anas radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam. Rasuuliin. Iftaqada Saabit bin Qaysin. Gaaf tokko Saabit ilma Qaysii biraa dhabe. Faqaala rajulun yaa Rasuulallaahi. Eessa dhaqe boo Saabit jennaan gurbaan tokko akka jee. Yaa Rasuulallaahi. Yaa ergaa Rabbi. Ana a'lamu laka ilmahu. Mee bakka inni jiru naan sii bara. Faataahu rajulu. Gurbaan ammoo kaa Saabititti dhufe. Fawajadahu jaalisan fi beeytihi. Isaa mana isaa firraa taa'utti arke. Munakkisan ra'sahu. Mataa isaa qaqqabaa haa taa'u. Faqaala maa sha'nuka. Aboo maaltu mana si galche je'eeni. Qaala. Jee. Sharrun. Aboo hamtuun mana na galche. Kaana yarfa'u sawtahu. Sagalee kiyyaan ol fuudhaa bar. Fawqa sawti nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Nabi irratti hin qaaqa ka Rabbiin sagalee qaqqabaa ju'u. Faqad habita amaluhu. Hii? Faqad habita amaluhu. Dalagaan kiyya badeefin firraa taa'a gheeybaa firraa godha. Wahuwa min ahli nnaari. Ammoo inni warra ibiddaati ani warra ibiddaa bakka jiru gheybii firraa godha. Faata rajulu. Gurbaan sun dhufe. Faakhbarahu. Rasuula odeeyse. Annahu qaala kazaa wa kazaa. Kunoo kana akkana ja'a nabi irratti lallaba. Dalagaa kiyyaaf badeen sodaadha. Tanaafiin firraa taa'ee jaje. فرجع المرة الآخرة. Marraa lammaffaatti deebi'e. ببشارة عظيمة. Gammachuu guddoon itti deebi'e. فقال. Jeen. اذهب إليه. Deem gara Saabit deemi. فقل له. Ja'iini. إنك لست من أهل النار. Aboo ati warra ibiddaatiimi. ولكن من أهل الجنة. Ati warra jannataati. سبحان الله. Akkasi gammachiise.